Ganniin adaada Ruutaa eeyyanii Ruutaan dhugumaan ulfooftee kanaafuu moo'ituu jarri lamaan walitti deebi'uun isaanii waan hin oollee fi Hermeellaa ati yeroodhaan ija banadhu. Tana durallee sitti meetiin ture. Irra deddeebi'ee sitti meetiin ture. Qaamanis si argee keessanis sitti haasa'een ture. Garuummoo ati amanuu yookaan fudhachuudhaaf heeyyamamtuu miti. Bu'aan nama gaa'ela qabuu jaalachuu isa kanaadha. Bu'aan ati sirraa argatte yoo jiraate kana qofaadha malee Abrish ammayyuu Ruutaa ni jaalataa. Hillikiitu wantoota kana hunda taasisaa jira malee isaa walitti deebi'uun isaanii nafuu ammallee wanti isaa walitti deebisu uumame waan ta'eef ani bakka koottiin baay'een gammadee baay'eedhas na jedheera. Buzeen immoo kaleessa soba jettee turte jechuudha. Isa san immoo yutoo dhugaa akka ta'e anatu si mirkaneessa dhugaadha. Soba takka osoo hin taane dhugaadha. Ruutaan immoo kana taasisuun ishee wantoota kana raawwachuun ishee immoo yitu Abrish waan jaallattu waan kabajjuu fi iddoo guddaa waan qabduu fi nullee immoo yitu kottu nu biraa hanga guyyaa 3-4 jennaan hondeemee ji'a 2 gadi hin deebi'u jettee ishee murteessinaani Abrish immoo akka hin deemne dhoowwe. Isheen immoo ajaja isaa san fudhattee hafuun ishee immoo waan isa jaallattuu fi waan isa kabajjuu fi ajaja isaa jalaa hin ba'u jetteeti kan isheen dhiiste malee maal fidan kootuyyuu jenneeni turre. Nagaa isiniif haa ta'u anis jira galata Waaqayyoo. Nagaan na bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii, sabskiraaybii, sheerii gochuun irraanfatina. Innaa akkuma argitanii adaadanii Ruutaa Ganniin dhufte jechuudha. Ganniin dhuftee ulfa Ruutaa irratti eeyyeen Ruutaan dhugaadha jettee jirti. Kanaafuu eeyyeen dhugaadha jarri lama walitti deebi'uun isaanii nafuu warroon immoo iddoo deemtanii basaasaa jirtanii dhaabadhaa. Hermeellaatillee jireenya isaanii keessaa bahi. Bu'aan nama jaalalaa yookaan immoo nama gaa'ilaa gidduu seenanii bu'aan isaa kanaadha. Maaliif siin galle bakka isaanii hillikiitu akkana taasisaa jira malee wal jaalatu baay'ee wal jaalatu. Ruutaan kana duratti immoo itu namoonni baay'anii Ruutaan kana duratti maaliif sirreessin osoo sirreessin turte hin barbaadu jechaan turre. Har'a maaltu galee warroonni jettan immoo wantoota ishee irra gaherraa kan ka'e hillikii keessa seenteti kan sarraawwachaa turte. Nuhuyyuu Abrish hin dhiisitii erga inni didee dhiisitii hin dirqiniitii dastaa waliin jiraadhu jenneeni turre. Dastaa waliin jiraadhu jennaanii hin barbaadu. Bakka akka Abrishiin baay'ee jaalattu himte odoo Hermeellaa wajjin wanta kana hunda argisiisaa jiranuu isheen immoo Abrishiin irraa jaalala balleessuu hin dandeenye. Jaalalli jaalala qabduuf ammayyuu akkuma duriiti. Ruutaan Abrishiin baay'ee jaallatti. Maaliif akkana jaalatte garuu nuuyyuu nu garrame. Qaamaa gochuun hin danda'amu. Hin jaalatti hin kabajji erga ta'eeti rakkoon qabu. Garuu immoo daa'imti uumamuun isaa ana baay'ee na gammachiise. Baay'eedhas na dheera. Baay'ee natti toleera. Maaliif jennaan wanta jara lamaan walitti deebisuudha. Anuuyyuu hangan gogga'aa jiru jechuun Ruutaan hanga deessutti yookaan immoo hanga wanti kun lafa ga'utti hangam akkan gogga'aa jiru. Inni immoo Abrishiin kana caalaa gogga'a. Kana caalaa gogga'a. Ati wanti siin galle jiraachuun mala Hermeellaayi. Wanti siin galle jiraachuun mala. Ruutaan wanta uumame kamiyyuu ergixanyaadhaan beekti. Abrish wanta uumame kamiyyuu ergixanyaadhaan beeka. Irra dhaabatee beeka. Garuu immoo wanta kana keessaa kan waan beekne si qofaadha. Kanaafuu mootuu dammaqee isaanii waan barbaadan yoo godhan irsaafniitidha. Ruutaan waan barbaadde yoo goote irsa isheetii abbaa manaa isheetii nama daa'ima walirraa qabanidha. Ammayyuu mootuu daa'ima lammaffaa gaa'ila koon bittinneessu gaa'ila koon deeffadha jetteeti kan ilma lammataa fidde. Gochishee kun immoo anaan baay'ee na dinqee baay'ee gobazummaa isheen argee. Baay'ee gobazummaadha. Takkittiin akka isheen ashkarakkartu. Ajaa'ibuma. Ani kan na dhiboo dhugumaanii Ruutaan ulfa. Amma adaadan jechuun kuni Ruutaan sobdee. Ani gin maatii sobdee dhee yaadu. Maatiin immoo wanta sobaata irratti miidiyaa irra baanii haasa'anii nama dhiba. Ulfoofnan bareeda. Garuu immoo hin ulfoofne taananii
amma yoommoo jireenya Abrishii fi Hermeellatti taphachuu dhufan taananii baay'ee nama dabbarachuudha. Dhugaa rabbi wal'isanii gargar bahawanii deemuudha. Wal jaalatanii walitti deebi'anii taa'uudha. Maalodha akkan maayini namni kamiyyuu kan barbaadu walitti deebi'insa isaanii gaa'ila isaanii yookaan bakka waliin gammadanii jiraatan fedha malee namni kamiyyuu akka isaan wal bittinneessuuf fedhu. Eenyumtuu ni gammada. Oduu amma Abrishii fi Ruuttaa walitti deebi'ee namni gaddu hin jiraa? Hin jiru waan ta'eef. Inna haalli tokko nama ajaa'iba jechuudha. Namoonni tokko Hermeelladhaa walitti wanti jedhu walitti jejuu kuwwan Ruuttaadhaa walitti jejuu. Ruuttaan gaa'ila qabachuun beektu dhugaa dubbachuuf jechuun oduu hanga kana hunda beekti. Gaa'illi hangana gahaa beektee erga gaa'ilaaf kabaja qabaattee dura san balleessu turte. Garuu adaadaan Ruuttaa dura daa'ummaatti jira. Ammoo gara guddinaatti waan dhufteefi gaa'ila kiyyan diiguu gaa'ila koon balleessu jettee gaa'ila qabachuuf ta'a. Bakka kanaadha. Wanti jiru humuun jiru. Ruuttaan Abrishii ni jaalatti. Kanaafuu maa gochuu hin dandeenyu. Anis immoo ayyaanaaf gara biyya Angalaadhee yaada. Ayyaana maatii maatii wajjin ayyaanni kan bareedu waan ta'eef gara maatii koon deebi'a jedhee yaada. Asumaan isinitti himuun barbaade. Abrishillee keessa ni jira. Buzeen illee immoo Deevillee galateeffatte jechuudha. Deebiin baay'ee galatoomii nama akkanaa ta'uu keetti baay'ee si dinqisiifadhaa si galateeffachuun barbaada. Akkana hon jedhu immoo Buzeen badduudha jechuu koo miti. Buzeen nama aarsaa guddaa Ruuttaaf kafalteedha. Nama bu'aa bahii hedduu keessa dabarteedhaafi. Buzeen wantoota baay'ee nama taasisteedhaafi. Garuu immoo yeroo muraasa keessatti wanta jijjiirame malee kun immoo rakkoo hin qabu. Ni sirraa wanti martuyyuu. Ani immoo asii gallee gara gaashiyyee fa'aa deemnee achitti wantoota sirreessuu qabnu ni sirreessina jennee yaadna. Yaaduu qofallee osoo hin taane ergixaanyaadhaan ni sirreessina. Yeruma dhaabatte jechuudha ergixaanyaadhaan ni sirreessina. Kanaafuu jarri lamaan araaramanii isin immoo warroonni iddoo deemtanii akkas jettan kuni dhaabadhaa isin fayyadu. Jireenya namaa keessaa bahaa jireenya keessan jiraadhaa. Hermeellaa dammaqii jireenya kee jiraadhu. Atillee akka dubartii takkaatti miidhamuu sirra hin jiraatu. Miidhamuu qabdu jetteeni. Amma immoo gorsuu dhufan jechuudha. Gorsuu isiniif galee gorsuu dhufan. Akkasii isiniin jedhaa. Viidiyoo kana immoo laayikii, sabiskiraayibii, sheerii gochuun irraanfatina. 2000 nagalchaa jirtanii guddaanaaf galatooma. Isin galateeffachuuf immoo viidiyoo biraatiin hin dhufa. Aganni isiniin qabadhee yaada. Hanga viidiyoo biraatti deemnutti nagaan naaf turaa. Baay'ee.